Shirki dhabamsiisaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهل إلا ما سهلته، فسهل لنا أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa dhaggeeffata, warri ilmaan Oromoodhaa, warri lowaa afaan Oromoo kana dhageessan guutumatti, baga Rabbiin dhagayaan waliin nu deebise jenna. Guutumatti obboleen keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu ega jenne boodaan, wanneen har'a isinii dabarsuu barbaadu asirratti salaamata sadri, namni qomti isaa nagaya qabaatu, isaa fi Rabbi jidduu nagaya ta'uu, isaa fi ummata uumaa Rabbiitii wajjiin nagaya ta'uu, waan kanarraan xiqqoo isinii dubbadhaa. Gara obsaan na dhageeffadhaa. Jazaakumullah khayral jazaa. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Eega gartee mallee salaata nabii buufne boodaan, wa salaamatu sadri raahatun fi dunyaa wa ganiimatun fil aakhira. Qomti namaa nagaya tahuun duniyaatti qanani'i, aakhirattiis qanani, boojuudha. Boojuu jechaan ganiimatun fil aakhira jechuun milkiidha jechuudha. Duniyaa tana irrattis namtichi nagayaan bulaa, nagayaan oolaa, nagaan jiraata. Aakhiratti immoo milkii guddoodha Rabbi biraa qaba jechuudha. Wahiya min asbaabi dukhuulil janna. Isiin sababaa seennaa jannataa namaa taatii jedhe. Qaala Ibnu Hazmin rahimahullah. Ibnu Hazmin jee, Rabbii rahmataa godhuufi, waka'annahu yuxillu calaa waaqi kathiirin min annaasi alyawma. Akka waan har'aan tana inni waan yeroo ammaa tana ilmi namaa keessa jiru irratti gartee mul'ateeti. Min attahaasudi, min almutahaasidiina walmutabaagidiina, warra wal hassadu takka wal waanyisu, waanyoo. Amma akka afaan Oromootti waanyoo jechaan kutaalee Oromoo keessaa jahaan tokko waanyoo jedha. Namni namaa ciisa dhabuu, hirriiba dhabuu. Nama tokko hoggaa Rabbii waan takka godhe, maaliif Rabbiin nama kanaa waa godha? Anniin beeka, amma nama ijoolletum teenya keessa, ummatum keenya keessa, Rabbiin nama biraa colfarraa hafitu jedhe malee. Laal. Cufa Rabbiin haa miskiineessu jedharteedha malee. Subhaanallah. Dachii Rabbii bal'oo, ni'maa Rabbii bal'oo kana rakkiseeti, ni'maa Rabbii akka bal'ise kana rakkisee bar jedhan dhageessanii jara keenya, buutiin biyyee qusatti jedhan. Subhaanallah. Amma namni buutiin biyyee qusatte jechuun wayi waan laaftuudha. Akkana laal. Duuba namtichi qomti isaa nagaa hin qabne nagaan hin buluu, nagaa hin ooluu, gizee cufa hidhaa keessa qalbiin isaa jirti jechuu jara keenya. Kanaafuu namni qalbiin isaa nagayaa, onneen isaa nagayaa, nagayaan bulee nagayaan ooluu, kaa obboleeyyan fiitii hirriiba hin dhabne, maaliif Rabbiin ka waa kenneef maa kenneef kan jenne, ka Rabbii waa barsiise maa barsiise kan jenne, ka Rabbiin isa irra gartee mallee darajaa kenneef maa darajaa Rabbiin kenneef kan jenne, ka nagayaan qofaafuu gammadu, haa maal immoo raahaatun fi duniyaa, qalbiin isaa nagayaan bulti. Wa ganiimatun fil aakhira, aakhiratti milkiidha yaa. Wahiya min asbaabi dukhulil janna, sababaa seennaa jannataa taatii jedhe. Asirratti gaaf tokko ergamaan Rabbii osoo gartee mallee kana jala buunee roome duratti, akkuma saabaa wajji taa'u jiraniitti, har'a namni hulaa tanaan dhufe warra jannataatii jedhe. Namni tokko ka'ee dhufee jala. Hin dubbanne, namuu cal jedhe. Borummaan hoggaa taates rasuulaas hin gaafanne uummanni. Har'a namni hulaa tanaan seene warra jannataatii jedhe. Lamaami ati guyyaa sadii akkasuma jedha Rasuulli. Guyyaa sadeenuu namtichuma kalee dhufee dhufaa har'aas borummaas iftaanis isumaan dhufe. Namuu tokko immoo namni kun. Hoggaa sanii sahaabaa dubbiin tun dhibde. Namtichi kun hoggaa laalan nama akkasitti gartee ibaadaa guddoo qabuu miti. Nama hedduu if laffa'uu miti. Nama gartee mallee egaa waan namaan dabre takkallee tirfii hin qabu jechuudha. Waan nama biraan kute Rasuulli kanatti jannataan gammachiise kana hin agarre namuu irratti. Hoggaa sani namni tokko ka'ee anaatu isinii baraa jedhe dubbii isin dhibde tana sahabaa gurguddaa kanaan. Mee nama kana waan Rasuulli kana jannataan gammachiisee nu biraan kuteen tana naa isinii bara jedhe. Hoggaa inni ka'ee teessuma haasawa fixatanii gaa Rasuulaa wajji turanii majlisa kanarraa ka'ee gala kute jala ka'e. Hoggaa jala ka'ee gandatti hojji galan. Eessa deemtaa jeen. Wallaahi yaa adeeroo warraa wal lolleetii warri keenyaan akkamatti wal lollee saniifin si bira sokkaadhaan si bira deemaa jeen. Sokkaa jechaan ijoolleen beektaa tun ijoolleen xixiqqoon hoggaa gaa namni tume beektaa kan warra ollaa dhaqxe himi. Sokkaa si bira deemee jennaaniini. Haya bulii jeen gaa ala wasaala ni bulan. Ni nyaatanii iraata nyaatanii bulan. Inni maan rafaa kan guutuu eegaa bule. Ka'ee salaatul leeylii salaata se'ee. Salaatul leeyliittuu waa wanni takka osoo hin jiru namtichi eega galgala rafe rafaa bula. Osoo eegu ka'ee halkan qur'aana qara'aa bula. Halkan salaataa bula. Maal dalagaa namni kun bula kan akkanatti gartee istighfaara bula. Hoggaa eega namtichi nagaan rafee bule. Nagaa buleemma ganamachii ka'an. Kana gaa amma siin galchaa jee yaa adeero an dhugumatti gartee mallee wanni si jala deemeef warra wal hin lolle warra keenyaa waa wal hin lolle rasuulaa guyyu sadi namni bakka tanaan seene warra jannataati je'ee si gammachiisu jira guyyaa sadeenuu hulaa inni je'e saniin ka seene si ta'e wannummaan ati sahaabaa gurguddaa kan Abii Bakrii Umarii Ali, Usmaani, sahabaa gurguddaa kana biraan kutte maali jee wanni ati hojjettu maali? Mee hujuma tee naa himi jee. Dubbiin tun sahabaa dhibnaaniin addaaniin bara jee akkasitti duba Rabbiin taate si jala deemee jee. Ani akkuma ati gartu kana jeen salaatul leelii waa salaataan bulu, waa soomanaanis oolutti hin jiru, waa khayriin dalagaa bulu hin jirtu, quraanaas qara'aan bulu, nagayumaan rafee kun ati gartu kana akka hunda salaata rabbi ka'anii beektaa kun kanuma jeen. Waa takka qofa Rabbi naa kennee jetanii ifirra beeku. Wanni takkittiin maali jennaaniin takkaa halkan tokko Rabbi nan bulchine halkan tokko akkaan bulle ani. Garaa kiyya qabbanaawaa ta'u malee onneen tiyya qabbanooytuu taatu malee nama Rabbii waa kenneef maa kenne takkaan jenne jaalachuuf malee. Nama Rabbiin na bira dabarse maaliif Rabbiin na bira dabarse hin jenne. Maaliif Rabbiin nama kana na caalchise takkaan jenne jedhe. Ammas hin dhisi galtee. Kana duba gartee gaa deebi'ee hime gaa wannummaan sahaabaan amma nama isa waa godhellee nama isa miidhellee zanni itti hin qabu. Dhiifamuun godhaafi. Kan nagayaan bula kan garaa isaa isa dhoowwine. Namni gariin hirriibaan qabu bara. Subhaanallah. Yoo nama tokkoon har'a walitti aaran. Yoo har'a nama tokko walitti aaran. Nama dhagaa caccabsuu jira yoo dhagaan gufachiise akkam. Abtu saddiqaa zaa akhwaani. Hatu saddiquun nama dhagaa yoo gufachiise dhagaa san cabsu. Ka yoo mukni isa korrooxee isa bute gartee muka san muree fixu. Inna aara. Kana duuba sahaabatti hoggaa deebi'ee inni himu sahaabaan wannummaa nuti hin dandeenye homa kana jedha. Wannummaa nuti if hin dandeenye waa waan laaftutti jannatan arkanne qaalichi kuni. Wannummaan Rabbi isaan caalchise tunuu dubbuma jabduudha jedhan. Nama si miidhe tokko nama nu miidhe tokko nuti itti aarreetuma irraa qixaaxa baafachuu feena jechuudha. Dubbii haa dabarruu kanuma. Tanaafuu seennaa jannataa taatee akkuma Rasuulli saaticha san gammachiise wakiila Abdallah ibn Amri illee jedhamee jira wakiila Umar illee jedhamee jira. Almuhim wanni qalbii nagayaatiin buluun garaa qabbanaawaan buluurra caalu hin jiru. Shirki dhabamsiisaa.